Galchi galchi aboo. Galchi galchi ibsaa guutama. Guutamaa kun hin haasaa gura. Nama si kadhachuu jiru na galchii saahiba. Maal jechuudha? Rabbii kiyya. Linkii namni jirta isaa irra. Push push everybody jedha barre. Abaarsa qabaa sila boonaan kun liigiin isaa waggaa Ati tokko. qoy, ati bar gandummaa jettee waan ofii naafi 900 kennite, anaa 600 kennite. Abibti. Qoy abbitti waa fuudhee deebi'aara. Abbittii koo. Akkasuma beeki. Isuma naa wayya, wallaahi billahi isuma naa wayya. Gandummaa hojjetanis hin marruu jechuudha. Si galchuu deemaa bar. Akkanatti gaafattee osoo sin galchisin. Biyya nyaattaa daawwiit godhadhu. Si galchuu deema jedhee kadhattee hin dhabdu. Istaabireen haadhase. Inni nu laalu wallaahi billahi kun amma koyeetiin taa'ee miira keessa galata booda mataa ofii nyaata. Abdeen nama cimaadha. An ciminni isaa maalitti argaa bifti? No more abbitti. No, inni galchuuf deema, isin no more jettiisisan. Yoom ganaa galchee hin galchine. An sattawaa kan jibba sattawaa haadha haati yeroo miidiyaa kana irraa buuta. Gaafa ati duute. Aboonatti tolte guute sirba barbaadduna himadhume sirbati fiiru. Durbumaan siin isaan bane waan ofii. Bani koma sitti tole. Ka sitti tole natti tole. Kaati feetu na hin kaati sirri jaalatti. Homa isin sin jechuu jirtu sunis bareedaadha. Akkas jennaan sitti akkana koofuu jirta mo'ati. Akkas jennaan. Abbittiin hanqammaa hin deebinees. Soqaa jira. Wallaahi lazim. Ismoko, welcome my brother. Ifiif waan guutuu see baran. Afaan jala jaladheen geessi mana buustan. Warri moderator kiyyallee nama warra nama buusuuti. Maybe networkii kee ta'uu danda'a. Antas Nama si buuse natti miti, moderatoriin irraa fudhatama, tokkoon tokkoon isaanii natti miti. Abbaa namoota soqa. Eh? Abbaa namoota soqa. Abbaan na buuse hin argine? Networkii keessaa namni si buuse hin jiru lubbutiyaa. Ay, biran gaha, rakkoon qabu inni. Baay'ee haasawaa. Nagaadha miti ree akkamii? Jira, alhamdulillah, nagaa. Baay'ee bareedda. Garuu ana nan caaltu, garuu baay'ee bareedda. Eh? Sagalee kee dhagaan jiru siif. Yoo ati bareedde nan ga'uus ni jira. Okay, yoo ani bareede si ga'a? Ee, bareedina keetii nagaa. Eessadha jiraachaa jirta? Biyyoota keessa Adaamaa. Adaamaa? Bakka maakii. Eessa jirta? Networkiin isii Eessa? qabaa jira. Adaamaa naannoo kam jirta? Networkii si dhaga'uu jirtaa sifu? Adaamaa. As jirtaa? Eessa jette? Dhaga'u jira. Isa ani Adaamaa Aastu Yuunivarsiitii naannoo akkababii san jechuudha. Naannoo sana jirta moo Astuu Yuunivarsiitii baratta? Yoon baradhu barumsa kutaa 11 barata argana. Kutaa meeqa? 11? 11. 11. Akkas taanaan ani si icciitiidhaan wal arginee xumurraa asirratti inni naasofnu jechuudha. Ni wayyuu? Maatii ati jaartii biraatti soqodha qoy. Jaartii biraa soqodha kennu. Maakii dallaalee dallaalee. Jaartii biraa soqodha isin jedha bara. Oh, okay, jaartii biraan jirtu hin taaneeti. Ani hin taane ani hin ta'uu fi ilaali kamaa dallaadhaan. Hin isiin taane jechuudha jechuun ani maal soqaafi ani seetuma wanta seetuma galchu jira. Ati koo koomentii ilaalan jaartii biraa waan irratti galchitee. Dallaala qofa miti warri koomantiis waliimaan itti jirra faamilii tiyya. Kophaa azaaba nan darbina gaa waliimaan azaaba seennaa hay. Walumaan dallaala Bakka maal tiyya. Siif Adaama jirti. Maakiin akka obboleettii kiyya hangafaatti gaaffii lamaan sadan tokko maakii. Ati hin barbaachisa kan jettu akka obboleettii kiyya hangafaatti si gaafadhume. Ni gaafadhu ati rakkoo qabu. Yaa maashaallah tal maashaallah hayyee Maal jette maakii? Jechuun yoo aaree fakkeenyaaf yoo aaree mute eenyu mee mute godhadhu. Fakkeenyaaf maybe akka argitu kanatti nama mataa lululu yoo aaree faa si dha'uuf si fiige faa miirri kan kee akkami? Itti fiideetuma girgiddaan dhoytamoo haatee ala fiida malee ala fiidamoo moo uu jettee ganda guutuu waliin yaamta moo poolis xaabiyaa dheeyxa? Keessidhee poolis xaabiyaa dheexamoo uu jettee ala fiideette. Yaamtamoo uu jettee ganda guutuu yaamtamoo moo yoo sidhee itti utaaltamoo moo ni sokkita darsa qabattee? Hin sokku maal jaarsa kiyyaa miti eegisatti heerume maal na eessa sokka isa dhiisee hin bannaar. Hin sokkullee poolisii illee ittiin waamu akkana jiraan miidhaan hin barbaadu. Ni tumamte jechuudha. Billicha yoo si godhees aamin jettee fudhatte jechuudha. No miti. Maal goota? Waanuma gootu san himi ammuma. Booda mana keessa baxabbaxamtanii na yaamurre jechuudha. No rakkoon qabu isaan si waaman nama gateessa nu biraa deemtan Mooma ammas distiin itti fiida himi gaa waan itti fiiduun yoo distiin makarta fi anis kadhaamu ta'e himifamu haa beekatu. No. Inni garaa jabaatee nan dha'u garuu yoo na dha'e illee jira miti. Anoo dhiifama gaafadhe inni na dhiisa nan dha'u rakkoon qabu. Maraataa maqaa maraataa egaa dubbistee maqaa isaa? Ee dubbiseera. Isas Amma laali maakii dubbiseera isallee ilaaleera jedhi kan maqaa isaa kan illee guyyaa 3n booda hin jijjiirrata akkaawuntii maraataa dhee barreesse kan kazaa በኋላ agarta fayyaa jedhe. Jechuun ati amma fakkeenya si gaafataa jirraa bar maal yaa akkamii jechuun maal gootaa jechuu feene fakkeenyaaf sammuu keetii yaadii boksiin si dhawee yookiin sitti fiigee maal goota geessan? Haquma rabbiitiin. Haquma rabbi osoo hin dhedheema. Noo gara biraa isa sokkaree haadhuma isaa bira dhaqa garuu yoo aare yeroo sanitti malee poolisii illee sitti waamu itti waamu. Ni sokkita garuu miti yoo boksiin billichisi godhe. Inni haadha isaa bira dhaquun isa biraa deemanii bakka biraa dhaquudha haadha isaa xiqqoo haadha isaa bira jedhee. Waan magarta fi mataa maatii isaa jechuudha. Garuu magarta fi waan dhootu fakkaata. Magarta fi waan mataa. No ati maata ande odoo waliin baratin ol olsiiste mata hin dhooftanaan jechuudha. Baay'ee isa si gaafadhaan immoo soora suuraa sooraan maqaan kan kee kun akkuma tokko tokko. Suuraa. Suuraa sooraan siin jaa bakka suuraa amma suuraa jettee an amma yaadadhu amma bakka. Dhaga'i. Suuraa. Isiin yoo akka malee aartee sitti aartee jechuun mana keessatti jechuun dubartiin tun gaafa aartu jaarsatti jedhu jira. Tammoo darsuma waliin dhooytu jira. Si dubbachuu jibba darsan qof qow qow kushinaa tan duf diistii tan diistii qol qolaw si dubbachuu si dha'uu mannaa diistii fi darsa waliin dhodhooyti. Gaafa si dubbatte maal ta'e maal ta'e na argite sin jette. Ija akkasitti si jettee si bubbutte. Akkami deebisaan kan kee jibbillicci gootamoo? Moo mana dhiistee baatamoo yoo isin aartu? Akkam gootii? Jalqaba akkan akkasitti isheen akkas ta'uu kan dandeesse sababii kiyyaanidha moo wanta biraatti aarteetudha? Yaa. Anatti hin aartee moo? Anatti hin aarteetudha moo wanta biraatti yoo aartedha? Akkasii sitti aartee. Tee Anatti yoo aarte? Waan fedhetti haa ta'u bicha aartee jirti. Waan fedhetti haa aartu aartee jirti. Jalqaba tasgabbeessuu yaala jechuun maaliif akka ishiin aartee wanta ishii akka isheen aartu kan godhe sana sirreessuu nan yaala. Yaa otoo baannaan ani aarii hin danda'u garuu ani baay'ee naara. Yeroon aare sanatti wanta hin godhu hin beeku ani ishii miidhuu garuu hin barbaadu. Dhiisee waan hin boonetti fakkaata. Yookaan akkas godhaa. Ibsishaa jira. Ara humaa naa waliin miti si waliin haasawaa jira. Ibsishaa jira. Jala deemee hiisiisa. Hiizo. Hiizo nama walitti wal addunyaa nagaa walitti buusaa jirra baras biratti. Okay. Follow walii godhaatiiti please bu'aa baqqaanis poofin deema. Siif follow na godhiftaa? Eh? Nuti warri ani keenyas waree ni jaalanna waan ta'eef wareedha hedduu waree jaalanna. Yoo adda baatanis nutti hima yoo adda haftanis nutti hima. Viidiyoo waliin hojjennee isinitti agarsiisna yoo waliif galle anis. Garuu nuti isin araarsinu yoo walaltan wallallee jaa nu himaa adda deeman jennee fudhanna. Yoo walitti deebite walitti deebitan nu araarsan jettanii nutti hin deebinaa nuti isin araarsinu dhugaa dubbachuudhaaf. Nuti warri Siif dhagee.